Nabe milale Anna magammachi swardi kanarra Ana fachichale Iddo bokonna isa sami gararra Dacherran ilalu Wana dugadi abdina makuta Samim baname Holi biya koto qalbina buta Harkaan qabachuu korramuaniif gonfoolaatamu Garaan koo awweera Yerusaalemii manna nyaatamu Arrayyuu bo'aa wawwaachaa deema malee sabni keenya rangalfannee dhugaan saassanaa dhugateera wanta barbaade sin arganne walgalee gadi ba'uun gungumaa hundumtuu birrataa jiraata. Kannaa munninaan argine argees kannaan suphine ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kottiin cabdee qaba. Kannaa munninaan argine argees kannaan suphine ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kottiin cabdee Ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kottiin cabde anaaf kuni quuqqaa gola sammuuti quuqqaa gola sammuuti Barri keenya maaliif ta'ee barabarsa Barri keenya maaliif ta'ee barabarsa Dhalli namaa otuu madee wal ca'a Eekamsa kee yoo nurraa kaafte maal ta'a Harka Boni kokkolfa malee garaan jibban qabne dirraa maali mannaree erga sisimmoo dhabne maal jennee dubbannaree kee kanammoo safuu otoo taphan qubne erga kichuutti cabu bu'aa maalii qabaree calachuu yaafu anaayyaa booni tookee garaa nama nyaata rakkoo si mudatee eenyuuf himtalaata dirraa soba ta'ee boonii miila hanga mataa galaanni jaalalaa guute maaltu si mudatee malli kee ta'e suute baaburri deebiin qabne nu harkaa si fuute amanuu dadhabee yaadan qalbii hira boonii jajjabatoo si dhabatin malleef gubate garaan fira. Ay carraa tokko kaatee utuu dadhabee hin kufini maaddii dhiyaateefis nyaatee garaatti hin quufin kaayyoo koon galmaangaa halkaniif guyyaa yuusaa muummee qaxxaamuree dachaas gadoof buusa armee koon gammachiise jedhee abbee koos boqochiise garaan naa eebbisu cinaachaan gadi ciise jedhee farda kaayyoo yaabee lafoos gulufa maal godhuree dirree yaadetti tumpain duuti jedhanitti dhufa sarkaa qabu yoon galmaan gaate jedhee utuu maatiin eegu har'a kana jedhanii fi borganam akka du'un beeku
isa dheebote dhugee utuu dheebuun baane ay qarriffaa du'a isa eenyumaaf hunnaane. Nu boo'ichaan beekamna ergan xiqqoof baree eenyummaa kiyya beekee utuu ta'ee kanan jedhu waan tokkon na beekee wayyoo nan bade jennee awwaara kaasuu malee iccitii walii beekuudhaaf laanneen beeknu dabaree xiqqaa gaarii kalaqu hanga humna isaa kaatee fagoottachi jibbina akka waan foon keenya kutee nyaatee gaafa lubbuudhaan jirru osoo wal jabeessine hodhuu jenneen deebinu du'atti wal geessinee eeyyee namni jabaadhuu dhabnaan bitaaf mirga isaa laalee filannoo biraa maal qaba dacheera sokkuu malee nuti gaarummaa walii suuqa keessa fannisnee mudaa walii faarsuudha maqaa walii salphisnee jabduudhaan jabduu jennee kunuunsinaan nam jabaa namni waan abdii kutee du'a filatuuf qabaa ni beekna kana maras kuufannee garaa qabna. Nu garuu akka addunyaatti boo'uu qofaan beekamna maal godhu akkamiin yaalu wanti godhanoon jiru addunyaan silas fixeensaan hagaan boqodhu jiru.